Wanni jabduun koorsii leenjii tanarraa galtaniin ganda Rabbi isin keessa isin jiraachise oduma isin ganda san jirtanuu namni diinirraa akka waan wallaalle. Hanguma kana sharxii ofirraa godha. Waan biroo Rabbi isin hin gaafatu. Waa takka Rabbi isin hin gaafatu. Beekumsa Rabbi isin bira kaaye kana oduma isin ganda san galtan namni diinirraa waa wallaalee wallaalaan akka fuula Rabbi hin deemne. Madda haraashii qabnaa bara amma akka itti barsiisanillee nuuf laafee Harargeen tun bara amma Harargeen beeki kennaa Rabbii argattee beeki. Kennaa Rabbii yoo jedhan ni malaa beeki. Ergaa tana dubartii biraan gayanii dubartuma barsiisuun ulfaataa beeki bakka birootti. Dubartiin nuti gaafuma dura mata 30 har'aa dura muhaadaraa dubartii goonaa bara. Haalli sun immoo hin jiru baddaa tana anaatu xarafarraa ilaa xarafatti biyyi tana naa keessa deema. Hin jiru haalli sun. Dubartiin ammallee da'wa fi diinirraa fagoo jirti. Maaliin koorsii leenjii tanarraa galla ganda keenyatti gaafa galle yoo amma durallee wanni golom'ate jiraate sirreessinee gandan an keessa galu odoo ergaan rabbii isan dhaqqabne nam tokko akka fuula rabbii hin deemne. Tokko kun. Lammada Joollonni ganda kana keessa namni hundi nama gaariidhaa miti. Namni gariin duruu Rabbiin qajeelchee ufiifuu masgiida jira. Namni hangi tokko immoo masgiida ijumaan laalee ka bira dabraa jiru jira. Nama bira dabraa jiru san akka inni masgiida dhufu godha. San irratti xiyyeeffadhaatu. Dargaggeessi kun gizee garii kofoonsaa ni ciramtee mataansaa maarroo haadamee mataansaa jennee nama nuti fageessine hedduu jira duuba. Kana katabaa naa isin himaa ta'u. Mucaan kun ibliisii kanneen kana badi bo'asi rabbi si haa dhabamsiisu namni nuti afaanin leenji'uu baannu moo kun faayidaan qabu jennee dhiifne tuulaa ganda keenya jira. Namni gariin nama isatti siqee isa dubbisuu dhabe malee namni hamaadhaa miti. Kana naa si hima jedhu dhaggeeffadhu. Namni namatti siqee dubbisutti haajama namni. Nama harka isa qabutti haajama nama ufitti qabutti haajamatu. Joollota dubras ta'ee dargaggeessa ganda keessa jiru san irraa qorrifattanii alatti hin dhiisinaatu. Waan bakka hedduutti waan akkanaa argee fi beeke. Sheekkotiin nama akkanaa ni baqatti. Inninis ammoo jarri kun akka qaamaan isan feene ni beeka. Kottetti dheeysa hoggaa isin asiin as baatan inni akkana garagalatu. Gaarii mi akki sun akkas hin godhan akkas hin godhina qabaa qajeellotti. Ofitti dhiheessa suutan wal'aana nama dhukkubsate akkamii wal'aana nama dhukkubsate. Nama dhukkubsate guyyuma tokkoon haakimni hogga namni dhukkubsate dhufe marqa qorii dura ka'ee nyaadhu ofitti ni jaane. Xiqqoo xiqqoon kiniina itti kennee guyyaa 15 deebii jeeni nyaata kana na dide yoo jeet kana liqimsii deebii jee xiqqoo xiqqoon akka inni wal'aanamu godha. Namtichi kun akhlaaqa dhukkubsate. Keessa isaa qalbii isaa dhukkubsate. Dhukkuba qalbii kanarraa wal'aanuudhaaf ati teetumaafuu ogeessa nama wal'aanuu beeku ta'uu qabda. Murtanii alatti nam tokkollee murtanii alatti hin hambisna yoo inni ufii hafe malee. Nama ofii shiftaa ta'ee bahe wanni gootan hin jiru. Lasta alayhim bimusayxirin sun kana. Akkanuma ta'anii afaan goggogaa dhaame. Eega takka bahe wanni ati gootu hin jiru guyyaa Rabbi deebisee ni deebi'a hamtuu sirraa hin argin hoggasillee. Masii galee hogguma sanillee sirraa hamtuu hin argin. Ufumaa haa ta'u malee. Akkasin risaalaan ganda haa dhaqqabdu isinii imaammanii ulamaa'ii majliisa qaraasisulleen isin keessa jiraachuun malaa sheeyni qaraasisu yoo as keessa jiraate wanni isaa dhaamu yoo jiraate sheeyni darasoota qaraasisu keessa nama tolchuu qaba duuba. Waan dur nu jalatti hafe. Rahmatuma rabbii yaanee akkanumatti as anilleen dulloomee as ga'e malee namni gaafa an darasaa qara'u san akkana ta'e waan akkanaa xiyyeeffadhu tanarra jabaadhu ati boru waan akkanaa taata ati akkana namni naan jedhu tokko hin jiru yoo isin hin jaanis haqa rabbii himaatu. Sheekha haxaa wanni kun waan nu jalatti haferraa jiru. Imaamu Abuu Haniifa rahimahullah darasaa isaa keessaa nama amma Muhammad bin Yuusuf jedhanii mazhaba isaa ruuhii itti godhe kana darasaa keessaa arganii irra xiyyeeffatan. Abuu Haniifa rahimahullah nama waa dalagu waa qaba maallaqa qaba zimbiloo sheekha miskiinaa miitu akkasii beeku wayi qaba sheeni kun nama waa hojjetu. Nafaqaa irra godheen nama kana horii maallaqa irra baasee akka inni waan qara'ee fi waan wanniitiif akka hin rakkanne godhee sheeka godhe. Deemee mazhabuma isaatu eenyutu ruuhii itti qabe? Isa kanaan ruuhii itti gama sababa Haniifaa ta'u. Darasaa namaa guddifata. Nama da'waa godhus abbaa guddisa. Imaamu Shaafi'i rahimahullah Imaamu Maalik bira barachuudhaaf dhufe. Kunnaa natasaffahu al-awraaqa jedhan Imaamu Maalik irraa wayita qaraanu waraqaa suuta garagalchina jedhan khawfan jedhan kabajaa ihtiraama sheekatiif waraqaa qalalalu akka waraqaan hin jenne waraqaa suuta garagalfanna jedhe. Maal jeen Imaamu Maalik? Yaa fataa Inni araa anna Allaha ja'alaka fi ja'ala fi qalbika nuuran. Yaa ilma kiyya abba Rabbiin nuura tokko qalbirra si godhe arga hadaraa maasiyaa dalaydee ifaa san ofirraa hin dhaamsin jee. Asii gala namni firaasaa qabaatu qaba akkanuma nama walitti darbaniitu madarasaan kun torbaatamni seenee fuula kee duraa ka'ee dhibbi seenee ka'ee shantamni seenee ka'ee akkanumatti gawu as hori'uu achi hori'uu laa ati darasaa haa tokko tokkotu waan inni ta'e beekuu qabda. Kun namtichi kun humni isaa hammamii faxinummaa isaa hammamii namticha kana firaa eeguu qaba ni beeka shayni akkamii wallaala nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaa tokko tokko beeka gaafa namtichi ibnu abdurabbuun sun azaana arge Anaatu arge anaa barbaadan lakki bilaali kenni bilaaltu sagalee sirra qabaa jeen akkami beekan sagalee irra qabaatu kana beekti egaa akkami beekan jette beekti lakki bilaali qalqi alaa bilaal innahu andaa minka sawtan isaa sagalee sirra qabaa bilaal barsiisi jedhee nama hunda bakka arsil ma'anaa rajulan amiinan guyyaa jee warri sun nabi dhufan san la aba'asanna ma'akum rajulan amiinan haqqa amiinin qum yaa abaa ubeydaa jedheen akka akkami beekan Akka akkam jechuu tokko tokko gingilchanii sahaabaan kuni maal akka tahe eeysan akka maluu yoo eessa kaayan akka maluu nabiin ni beekan sallallahu alaihi wasallam. Nama irra amanaman isinii wajji erga kaya abbaa ubeydaa jedhaniin. Asii galee la ucxiyanna haadhihi raaya gadan rajulan yuhibbu allaha wa rasuuluhu wa yuhibbuhu allahu wa rasuuluhu. Akkami Aliyyii kana akkanatti beekan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama Rabbi jaalatu namni muslimni kun hundi Rabbi jaalata jechuun beeknaa miree nuti. Nama Rabbi jaalatu ka Rabbi rasuulillee isa jaalatu boru baandiraa kana kenna jedhan. Umar bin Khaxxaab faan guyyaan hin mootummaa kajeele yoo jiraate guyyaa sanii jedhu. Tasharraftu lahaa jedhe. Akkana ol hiixadhee rajulan yuhibbullaahu masayyoo rabbi na godhe jedhanii akkana hiixadhee kajeele. Eeyna Aliyyuu Nabii Xaalib jedhan. Aliyyi ni hin jiru beeki. Gaafa garii dubbiin si barbaada ati hin barbaaddu beeki. Dhiira taatu qophaa'u hin taa'e dubbiin ofiif si barbaada. Dubbii deemanii akkana mumul'atanii barbaadan hin jiru barbaabaa. Hin jiru. Wanni hiixatanii argan hin jiru. Hujiiteetu si mul'isa. Hujiitu nama mul'isa. Dubbii si yaama. Gaafa garii dubbiin nama yaama. Eeyna Aliyyi jedhan Aliyyi jechuun jiru. Edaa ijaa dhukkubaa bakka biroo jira. Aliyyi bar xiqqoo ijaa dhukkubaa deemaa fidaa jedhan. Shuuf laalama namni meeqa as jira saaban. Umarii asii Umaruu akka Umar kun jee akkanatti Umaruu akkana hiixatu jiru Umar nama keessa. Masii galee akka nabiin isa argee Umar kootu jiru. Masii galee hawwiin isaanii Hawwiin isaanii aangoodhaami. Rajulan yuhibbu Allaha wa yuhibbuhu Allahu wa rasuuluhu bakka sana barbaadu jira. Aliyyi fidanii ija san daqiiquma sanitti jedhanii ijji fayyitee deemi jedhanii duuba. Imshi alaa rislika jedhanii. Rajulan yaftahu Allahu alaa yadeehi. Har'a namni fatiin harka sarra dhuftu yoo Aliyyii ta'e malee hin jiruu tana. Ammuma ammuma beekanii nabiin. Ammuma waahiin itti godhamte. Laa guddisaa jiran nama kana waan inni ta'e beekan duuba. Dhiira guyyaa dhiiratiif ol kaayatan. Dhiira guyyaa rakkootiif keessa. Dhiira bakka rakkootiif qopheessita. Aliyyi bira isaan bira guddate. Aliyyi bar nabi bira guddate sallallahu alaihi wasallam. Abii Xaalib bar harka qalleeyyii bar Abii Xaalib. Harka qalleeyyii turee gaaf tokko ilmaan irraa hiratan warri adeerranii. Aliyyi nabii fudhatee bar sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa isaan hijiraa bahan bakka isaanii rafe Aliyyi. Akka hadiisa siiraa keessatti. Humaan humaa takkan sodaatanii rafi jedhanii wani takkas laa yusiibuka shee'uun jedhanii. Wareegama kafalee bakka san rafe ummanni qaawaan hogga ol laale nama ciisu arga nabumaa ciisu jira se'an sallallahu alaihi wasallam. Booda namni sun aliyyii ta'e jechuudha. Ma'anaan kanaa namni waa qaraasiftan rabbiin isinitti haa ta'u darasaa tana adda gingilchaadhu. Nama boru sheeka ta'ee koppii sirraa ta'ee waa fayyadu. Nama nulleef da'awaa godhu, nama nu barsiisu, nama obsa xiyyeeffannaa kophaatti kennanii maaddii fakkeessanii nama kudhan shan walitti qabdee kophatti itti haasoyta baatitti yaammattee duuba akkasimi nama guddisan kanaafuu insha Allah guyyaan har'aa guyyaa bareedaadha Ani immoo isin ziyaara jee dhufe. Ziyaaraa je'eetiin dhufee maaddii isinirraa muree haasawallee isinit dheereesse. Kana dhiifama isin gaafadha. Naafii Sheekh Muhammad Amiin waa'ee hajjiitiif dhufne. Isinitti himuun ni mala Sheekh Muhammad Amiin. Hajjiin jiddumattuu fedhiin hajjii ummata keenya qalbii keessatti duute duuba. Mee galaa jarrabaa waan kana duuba. Dur gaafa nan ijoollee namni yoo buna dhaabe hajjiin hin godha jee dhaaba. Horii hajjiin hin hora dhaqa jee horsiisa. Waanuma hojjetu kana hajjiin hin dhaqa jaa. Dhiiraa mii dubartillee akkas jette. Namni hanganaa yoo walitti dhufe du'aayii wayii walitti dhufan salawaata wayii buusan yaa rabbi kaabaa nu dhaabi jedhanii booya manguddoo namtichi qara'u sunis ka gaddaafaadha Allahumma ja'al mawtanaa bayna al-haramayni ja'an immaa bil madiinaa immaa bil makka manguddoon imimmaa bushukudu. Irra guddaa yaada isaa guyyaa tokko kaabaa ijaan argaa jechuu ture. Namni akkasitti fuula rabbi yaa ilakkoo isan qabu. Namni miilli amma jiru kun hawwii fi fedhiin Ka'abaa arguudhaa sun qalbii isaa keessatti laafte. Maallaqa dhabuu qofaami. Maallaqni gaafa san irra hin jirre ammarra. Gaafa san irra hin jirre. Jaalalaa jira. Amma immoo wanni kun akkanaa yoo deeme namni akkam ta'uu deemaa nama sodaachisa. Namni waan hin jaalannetti horii hin baasu. Namni waan jaalatutti waa baasa. Lubbuu ofii waan jaalattuuf kennita. Qabeenya waan jaalattutti baafta malee qabeenya bilaashitti hin baaftu. Tokko kanarra xiyyeeffatanii ruuhumti hajjii tunuu baatii takkitii tana baatii rajabaa ta dhaabbattu tana bakka waa barsiiftanii bakka khuxbaa gootanitti illee jaalalti hajjii tun makkaa tun akka ruuhii nama deebitu kuni waan dhaamsa keenya tokko kalamaanii namni hajjiif galmaawe ganda keessa yoo jiraate namtichi sun odoo waan hajjii hin baranne akka isin biraan deemne namni meeqa horii dila kana baasee hajjii odoon goone gala namni Waa meeqa duraa badee balleessee asitti deebi'a. Lakkoofsa hin qabu namni akkas mudate. Namni kun nu biraa deeme nama keenya ganda keenya irraa hajjii deeme hogga galeewuu baga nagaan galte jennee dhufnee ziyaarra. Nama kana nama ganda keessanirraa hajjii galmaawe hadaraa ufitti yaama takkaa birallee dhaqaa waanuma xiqqoo muraasa kana ihraama mahzuuraatul ihraam Hoggaa dhaqe immoo arkaana hajjii, arkaana umraa waan kana yoo goote malee hajjiin teen qeebalamtuu tana lakkaawanii namni waan dhageenye hin jiru amma jara keenya. Namni afaanumati himteen dhagaya namni. Afaan Arabatti matnii qara'uun dirqamaami. Hanga sun nu barsiisaa namni hajjii fedhu yoo jiraate sha'abaana torbaan tokko duratti yoo hin galmooyne hajjii deemuu hin danda'u. Tana bakki jabduun takka ceellotti gantatti himtan. Hajjiin amma eegalamee jira galmeen. Ilaa eessaa deema? Ilaa sha'abaana 7 8ti. Sanii achi abbummaan fedhe hajjii deemuu hin danda'u. Gal inni hin galmaa'u. Bakka itti galmaa'uu hin qabu seestamni cufame san booda. Kanaaf ganda nama hajjii niyyaa qabu naannoo keessa yoo jiraate yeroon deemee akka galmaa'u. Wanni naaf ishee uummatamiin gandarraa taraa tana dhufneefis waan kanaaf. Anillee nama Dirdhawaa goree, Awwadaay goree yoo rabbi fidhe achiin qobbo'oon, hirnaan, ciroon akkasi galuu deema. Wanni deemnuuf ergaa takkitii tana. Waajiba Islaamaati. Namni tokko asii hajjee hajjii malee galuun nullee nu miidha isallee fardiin irraan buune inni immoo hajjeef taa'a hedduu waliinuu musiibaa waan ta'eef isin wal biratti argatuun keenya gammachuu guddaa guyyaa har'aa nama silaa karaa meeqa walitti finnu rabbiin bakka takkatti nu argachiise rabbiin milkii nu haa galchu harka keessan irratti rabbi milkii haa fidu naannoon tun isin qabdii Diinilleen isin qabdi, hawaasummalleen isin qabdi. Ganda kana harka keessan irratti ka misoome Rabbi haa taasisu. Walumaan warra najaa ba'e Rabbi nu haa taasisu. Waan qaraanee fi waan dubbannuu fi waan niyyanne hunda keessa Rabbi barakaa nu haa kaa'u. Rabbi barakaa keessa nu haa kaa'u. Ka gaarii wal jaaladhaa, walit dhihaadhaa, wal gargaaraa, wata'aawanuu alal birri wattaqwaa, rahmata walii godhaa, irhamuu man fil ardii, yarhamukum man fis samaa'i. Maashaa Allah mahabbaa uumaa bakka kanarratti inshaa Allah jazaakum Allah khayra. Dhiifama dhugaadha tana isinii gaggeessina amaanaa tana ra'asan wa alal ayn isinirraa Jazaakum Allah gaggeessina inshaa Allah. Baarakallah. Bakka reef qabxii isin tuytan san amma namni hedduun qophaawee jiru isiin ol ka'aatuma deemti malee Gad hin deebitu. Gad hin deebitu amriin tuni hoo maalii jechuu jira. Ee waan kanallee mee hawaasatti ni himtan baga kaaftan sheekha. Gizee garii namni hajjii tana majlisul aalaa kanaatu qaalessee gadis buusee olis baasaa akkasi hubataa namni duuba. Ilaa amma hoggaran haasa'ullee hajjii ofii nutti qaaleessanii maal dubbatan jaa kuula kitaa'ee. Mee waa isinii hima duuba. Majliisni kuni hajjii saantima tokko qaaleessuus hin danda'u rakkiseessuus hin danda'u. Isaa miti mootummaan Itoophiyaatu qaaleessuus hin dandeessu rakkiseessuus hin dandeessu. Hajjiin abbaa qabdii ministeera hajjii Su'uudiitu jira. Ministeerri hajjiidha. Nuti waanuma qophaa'u irratti nama keenya masfartii seera ulaagaa san guunnee nama keenya erganna malee gatii ol kaasuu fi gabbuusuu keessa gaheen teenya firii takka illee nu hin jiru. Sababni isaa maaliif qaaleeree hajjiin? Amata 3 dura ruuzni kiiloon meeqa? Dhibbaa qarshii dhibbaa fi. Akkuma milaak milikat amma har'a yoo? Amma har'a. Akkanuma lakkaawaa deemi gaa re'ees bira dhaqii hoolaas bira dhaqii midhaanis dhaqii baasa dur namni jijjiga hogga deemu hararirraa meeqa yaabbatee deema? Amma meeqa? Akkanuma lakka finfinnee hogga deemtu meeqan deemta? Wanni asii nu qaaleyse kun achis akkanuma jira. Dur riyaala Su'uudii tokkoon feestaala tokko daabboo bitata riyaala tokkoon. Amma sii galee. Amma riyaala 10 illee feestaala san hin bittu. Wanni waa qaaleysu qaalomminuma Itoophiyaa jiru santu qaalomina sanii biyya Su'uudii jira. Hoteela bara dheengaddaa namni misaalii fi 4,400 500 galee yoo jiraate har'a 2000 taatu. Gaaza dur Suuditti gaazan rakisha. Gaazni sunillee Suuditti illee ni dabalee gaazni illee. Baasni nuti itti fayyadannu kadurii oli. Hoteelli gallu kadurii oli. Nyaanni dur yoo riyaala 50n nyaata yeroo takkaa dhiyeessan har'a immoo 70 60. Wanni hajjii qaalessu kana malee waan majliisni kun dabalee olillee kaasu firiin takka illee hin jiru. Kuni akkana. Kana biraan dabalataan doolaarri kuni maallaqni keenya gabbu'aa deemuun wanni amma biyya alatti kafalan sun hunda doolaaraan kafalla. Birriin barumaan dalaydu bar. Doolaaraan alatti kafalla. Waan hujjaajaa kana hoggarraa fuunu kana amma birrii fuune. Hogga kafallu birriin kafallu bar. Doolaara kafallatu. Hogga birriin teenye tun gama doolaaraa deebite maal fiddi asitti amma? Ee ati bakka kana laali waan asitti dhufu. Doolaaraa fi birriin garaagarummaa isiin qabu. Waan kanaatu walitti dabalee hajjii amatuunuma qaluuti. Ganallee gad deebiti jetti amata dhufu miliyoona fi wayii taati. Kana shakkiin godhin. Manista xaa'aa dhugaa san bira deemuu deemti. Masii galee. Li'annahu magaalaa bakka takka dhaabuu hin dandeessu. Inna Allaha huwal musa'iru wa huwal qaabi. Yoo dhugaa ta'e majliisni maal qaba bakka kanaa? Maal qaba majliisni? Asi amma dubbiin. Isin beekuu qabdan akka gaariitti duuba. Maali majliisni wanni inni qaba? Majliisni iddoo galmee namni itti galma'u 30 olitu Itoophiyaa keessa jira. Bakki namni itti galmaa'u. Sarraatanyaa tana hunda majliisa qaba. Kompiitara bakka san jiru san hunda majliisaa bite. Majliisa federaalaa sun. Hoggaa namni gama hajjii deemu hojjataan du'aata fi warra da'waa godhuu fi warra kana malee hojjataa haakimaa jira. Hojjataa warra da'waa godhu ulamaa'otaa jira. Sarraatanyaa faayinaansii jira. Dirqama ta faayinaansiin biyya san deemtus hisaabni wahii dirqama isarratti deemuu isaa dirqama. Yoo xiqqaate gara nama 100 dhiyaata namni kun. Nama kana majliisaatu tikeeta muree fi nyaataa dhugii isaa kenneefii oofa. Majliisni hanga tajaajila namticha haajii kanaaf tajaajila kenne tajaajila isaa kenne san irraa qarshii 20 uf biratti mura. Qarshii 20 saniini sarraatanyaa tana hunda tajaajilee hanga namni hajji irraa galu tajaajila hajjiidhaa san kenna. Majliisni qaama naggadaatii miti. Ejensiidhaa miti. Majliisa ummataati. Odoo ejensii ta'e hajjiin bar qaata 1,500,000 qaata seentee bar. Odoo nama tirfii barbaadu taate. Kanaafuu walaa tokko reefuu jaarsi mangistii hajjii nutti qaleesse naan jee awwadaayitti. Ee bar jahaasonni kun bar gizee garii gaare. Ee yaa adeera kiyya mangistiin hajjumaa hun dhageenye jeen. Baatiin tunuu baatii tamii. Ma baatiin tun baatii tamii hun beeku bar mangistiin. Ni beekaa hunoo illee hararii kana dhaqii gaafadhu. Baatiin amma keessa jiruun baatii hajjiiti moo akkam jee gaafadhu mee. Akkamii quba qaba wayi dalagaa isaati. Inii hun dhageenye mootummaan hajjii akkam godha hajjiin waan islaamaati arkaana islaamaati. Tasaatu itti guddatti dalagaani yoom tanatti nuu deebi'a tokko kun. Majliisni illee silaa odoo waa qaalessuu danda'e wallaahi tuutti nuti asii ergine hoteela nyaata waan kana akka namni finfinnee hogga waa bitatu waa karaakkaru jilbiibbatanii riyaala dhibbaa fi waa irraa buusiisantu wareegama isaan kafalan. Kanaanuu hoteelli keenya kanaanuu dii dii kireeffa.